بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله كم نجاجر توفيا بقى جراتا درت كينيا فيديو ورامنا حرد عبنا فيديو ورامنا جتو وان قولوا لي وان قبنو قارو حاجة دنديتي كينياتي إنه مرة دبنا اللي إنه مرة جنا اللي يوانا من الأجي وجرات قارونا من الأجي وجرات نتفقعتو ولا بيسان كيس ولا بي على وياتك نمتش قداتك جر نمتش كن نما أمريدان وقان ساكو تيجتو. طيب yeroo kana namichi kuni uleen deema uleen osoo karaarra ala keessa yaani shaara akka jedhan kana osoo deemaa jiru guyyaan inni amma deemaa jiru kun guyyaa roobaati rooba jira roobni huba malee roobaa jira jechuudha. Intala takkattu dhufee jaarsa ishii waliin uffata ajaa'ibaa ta'e uffattee bashannanaa deemaa jiranii. Namichi kun waan uleen deemuuf waan laftillee rooba ta'eef naannoo inni jiru saniif nama naannoo isaa deemu san bishaaniin balleessa jechuudha. Itti tarachaa. Yeroo kana intalli tun aartee bifa aarsuudhaan gara jaarsa ishee ilaaltee waan na godhanii agartaa namichi tortoraan kun jetteen jechuudha. Yeroo kana jaarsi ishiis dallalee gara namicha kanaa laalee dhahee kabalee sallegdee jechuudha namicha guddaa kana. Yeroo kana namichi guddaan kun humnallee waan hin qabneef umreenillee waan nama guddaa ta'eef lafa kufee lafuma san taa'ee gara samii isaa gara samii ollaalee gumgume yaani hin dubbate jechuudha. Walaakin dubbi inni dubbate kana jarri kun waan dhageenye. Yeroo kana jarri kun hin galan gara mana isaanii namicha tumanii lafa kufee galan. Yeroo mana galanii darajaa manaa ol bahu ka'an darajaan takkaan namicha fidee kufe. Okay? Namicha kana fidee kufe jechuudha. Namichi achumatti du'e jechuudha. Intalattii sun gara qaadii dhaqxe. Qaadiidhaan jaarsi kun akkana bakka kana waliin yaani waan achitti taasisan itti himtee yeruma san ni gumgume jaarsa kiyyatti sihira dalage siyaati sababa saniitiin jaarsi kiyya du'ee jettee himatte. Yeroo kana qaadiin namicha sawwaamaa jedhee namicha sawwaaman namichi ni dhufe. Yaabboo namicha maal goote namichi sababaa kee hin du'e jechaa jiranii jedheen. Tayyib abboon yaanin godhen qabu humna isaatiin na dhahe humna isaa laalee dadhabina kiyya laalee gara rabbii kiyyaa ol gara galee rabbii kiyyatti isa himadhee jedheen. Yeroo kana qaadiin maal jedheen intalattii tanaan ati jaalallee kee hitti himattee dhahee isa legde. Inni jaalallee isaatti himatee isa ajjeesee dubbiin keessan asuma dhaabbatee jedheen jechuudha. Ka ummata keenya irratti tahaa jiru kuni waa waan xiqqaa miti. Dhugaa dubbachuuf bar rabbii subhaana wa ta'ala maal jedheen wa izzatii wa jalaali la'ansurannaka walaw ba'dahin. Rabbii nasrii nu wa'ade san nu hafidu ummanni keenya hedduu takka miidhame jechuudha. الظلم ظلمات يوم القيامة جدنا يوم ربي صلى الله عليه وسلم. ظلمي دانغا لي نتترت ظلمي هدوتك. إرجع ربي صلى الله عليه وسلم ما جدني دعائي نما ظلم مه مستجاب جدا. ربي كين الله خد أنو أبليين كيا. ربي كين الله خد أنو وني حرس بروس داوداوي مالي إنه مجنة فرمان تكوني أرجع ما جرندو. Bari kuni zulmii ifa bahee jechuudha. Zulmii ifa bahee daangaa darbe. Namni ilma namaa osoo haadha abbaa qabu, osoo biyya qabu, osoo gosa qabu, osoo nama qabu boqquu irraa muree nama takka lama osoo hin taane naannoo takka boqquu irraa muree achi dhaabbatee suuraa of kaasa. Sanuu wayi biraa dhaqee achuma dhaabbatee reefa isaaniirra dhaabbatee boqquu isaaniirra dhaabbatee suuraa of kaasee miidiyaa irra gadhiifataa jechuudha. Xiqqeenyi kanaa oli inuma hin jirre. Wallaahi xiqqeenyi kanaa oli inuma hin jirre jechuudha. Zulmii ifa nutti baate daangaa nutti dabarte wanni godhanillee wanni jedhanillee nama dhibdeetti. Saniif rabbiin subhaana wa ta'ala dafee nurraa hakaasu. Rabbii subhaana wa ta'ala maal hadiisa qudsi keessatti yaa ibaadii inni harramtu zulma alaa nafsii وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا جد قالوا من سن اللي دغيفتا جرو هره شاعرين ارباته كما جدن بيتو
أفهم ربعت إنني لا تظلمن إذا كنت مقتدرا فالظلم آخره يأتيك بالندم تنام عينك والمظلوم منتبها فعين الله لم تنم ربي كي أنو ربي كي إن شاء الله ظلمي تنكيسا إنما نبات يكبلين كي ربي سبحانه وتعالى ما ولا تحسبن أن الله غافلا أما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار ظلم كانت نور إديم تتون دنيا تنرت اللي ابن آخرات تنرت اللي مارجنا عن ون أماتي سنجالا نقد سيسي أكنا متكاتي متى سنرامرو في أكما أبته سورة سنفقا سورة جيجو قيمة أبني جيجو نمن تكا نوني هنجرو جيجو ربين كي أنو هادر ما تسنين جل أبلين كيا ون حرير اللي بهمي gargaarsi illee godhame wanni godhamin illee hin jiru furmaanni takka hin dhufne bar maal jedhaniin ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam namni takka jedhan yoo miidhamu fasaad inni dalagee badii inni dalagee fujuura inni dalagee fujuurummaa isaatiif du'aa'iin isaa qeebalamuu hin dhiisuu jedhan badiin isaa fi fujuurummaan isaa sun nafsee isaatii zulmii isaa san faan zollamafi rabbi yoo kadhatu rabbiin hin qeebalaa fi rabbiin biyya keenya kana ummata keenya kana nu habilisoom yaa rabbi gabrumu makana jalaa nu habaasu gabrumu ummata akkana baraan harmee muru baraan miila muru baraan dhufee boquu muru kana jalaa najaa nu habaasu ni jedhu obboleettii